رياض الصالحين نورا بلارتي طيبة درسي رياض الصالحين الراجل باب باب في التعاون jedhu geenyee jira. Baabu tacaawun baaba jedhu geenyee jirraa jechuudha. Gaarii baaba 21 natti fakkaata. Baabu tacaawun baaba wal gargaaruuti. Baaba wal gargaaruuti jechuudha. Alal birri toltuu irratti baaba wal gargaaruuti. Toltuu irratti khayrii irratti baaba wal gargaaruuti. Taqwaa baaba rabbii irratti wal gargaaruuti jechuudha. Baaba sodaa rabbii irratti wal gargaaruu dubbanna. Baaba wal gargaaruuti khayrii fi sodaa rabbii irratti. Qaala Allahu ta'aalaa rabbii wal ta'an ni jedhe. Wata'aawanuu wal gargaaraa. Walii gargaaraa jennaani wal gargaaraa yaa'ii alal birri khayrii irratti wal gargaaraa. Gargaaraa jennaan khayrii irratti wal gargaaraa yaa'ii. Gaariidha. Wattaqwaa toltuu irratti wal gargaaraayii. Wal gargaaraa toltuu irratti jechuudha. Toltuu irratti wal gargaaraa wattaqwaa sodaa isaa irratti wal gargaaraa. Waqaala ta'aalaa rabbi wal ta'an ni jedhe. Wal asri zabana asriitti kakadhe. Asriitti kakadhe. Asriitti kakadhe rabbiin waan fedheen kakatuu danda'a ilma namaatu maqaa isaatiin malee kakatuun hin ta'u malee rabbiin waan fedheen kakata. Wal asri zabana asriitti kakadhe. Innal insaana yaaboo ilmi namaa lafii khusrin lafii khusrin jennaani khasaaraa keessatti ta'oodha jennaan khasaaraa keessatti ta'oodha. Ilmi namaa khasaaraa keessatti ta'oodha. Illa alladhiina aamanuu isaanan amanan malee yaa وعملوا الصالحات إسانا دلقا غاري دلقا ملي وتواصوا بالحق إسانا وتواصوا إسانا ولي آمن ملي مال بالحق حقان وتواصوا إسانا ولي آمن ملي بالصبر صبري دان إسانا صبري حق ولي آمن حق قبطا بالصبر يجون أي الصبر جنان isaanan sabrii walii dhaaman malee bilhaq jechuun ayil haqqa isaanan haqa walii dhaaman malee namni ilmi namaa hunduu khasaaraa keessa jira isaanan amananii gaarii hojjetanii ka'anii haqaa fi sabrii walii dhaaman malee jechuudha. Gaarii waqaala ta'aalaa rabbi wal ta'anii gaarii dhumee natti fakkaata. Qaala imaam gaarii imaamu shaaficiin ni je rahimahullahu rabbiin isaa haa mararfatu kalaaman kalaama tokko ni jedhe kalaaman jechuun jecha tokko ni jedhe imaamu shaafi'iin gaarii maal jedhe laata ma'anaahu ma'anaan isaadhaa jedhe inna naasa namoonni aw aktharuhum takkii irra hedduun namaa fi gaflatin gaflaa keessatti jiranii jechuudha akkanatti fassare quraana kana hedduun namaadha gaflaa keessatti jiranii dagannaa keessatti gaflaa gafalaa'uu keessatti jechuudha. An tadabburi haadhihi suura suurattii kana tadabbura godhanii gamaggamuurraa an tadabburi jechuun gamaggamuurraa haadhihi suura suurattii kana gamaggamuurraa hundi ilma namaayyuu dagannaa keessa jiran jedhe. Dagatanii jiran waan tokko hin beekanu jee fassare jechuudha. Gaarii maaliifi li'anna haadhihi suura suurattii kanatiyyuu waa hunda walitti qabattuudha jedhan. Waa hunda namni suurattii kana gamaggamee ganaa lakafatahum jedhee jinumaa'u isaan geessi jedhe suurattii kana walitti qabatuun isaanii suurattii kana gamaggamuun. Gaariidha. Gaarii. Adiimni 177ffaan وعن أبي عبد الرحمن أبا عبد الرحمن را زيد بن خالد الجهني زيد المخالد الجهني راجنان رضي الله عنه والله جبنا سرافة قال نجي قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم إرغمان الله نجي من جهز نمني جيجيسي من جهز yaaboo namni geggeesse jennaan namni geggeesse yookaan namni qopheesse jennaan gaaziyan yaaboo duulaa tokko namni geggeesse yookaan namni qopheesse jechuudha. Gaaziyan duulaa tokko nama lolu jechuudha. Fi sabiilillaa karaa Rabbii keessatti nama lolu tokkoof namni galaa qopheessee mijjeessee fi akka inni dhaqee karaa Rabbii keessatti lolu godhe faqad gazaa dhugumatti lolee jira duulee jira jechuudha. Gaarii. Gaarii duulee jira jechuudha. Duulee jira. Waman kalafa namni jechuudha afe namni jechuudha bakka bu'e yookaan kalafaan kun bakka bu'e namni bakka bu'e gaaziyan nama duule tokko nama loluu dhaqe tokko lolaa tokko namni bakka bu'ee mana isaa eeguuf jecha yookaan haalii isaa eeguuf jecha fi ahlihi haalii isaa keessatti namni immoo bakka bu'e qe'ee isaa eeguu jecha jechuudha bar nama lola dhaqe tokko bikhayriin namni khayriidhaan bakka bu'ee fi odoo wanti isaa takka hin badin eegee fi odoo haalii isaa tokko keessaa waan ta'in eegee fi odoo wanni tokko hin badin namni immoo bakka bu'ee eege jechuudha. Faqad gazaa dhugumatti lolee jira jechuudha. Muttafaqun alayhi riwaaya Bukhaarii Muslim hadiisni kun jechuudha. Hadiisa kanarraa wanni nuti argannu maali jennaan wal gargaaru. Namni wal gargaaree akka namni tokko lola dhaqu godhe akkuma waan loleeti. Namni immoo bakka bu'ee fi qe'ee isaa eegeefillee haalii isaa sirriitti kunuunsee eegeefillee akkuma waan loleeti jechuudha. Hadiisni 778ffaan waan Abii Sa'iid al-Khudrii radiyallahu anhu anna Rasuulallahi Allahumma salli ala Muhammad wa sallim ergamaan Allah ba'atha ni erge ba'athan sariyyaa tokko ni erge ba'asa jechuun ni erge ergamaan ba'asan sariyyaa yookaan jayishii jayishii wayii ni erge jechuudha kutaa waraanaa ilaa banii lixyaana gara banii lixyaanitti ni erge min huzayliin lixyaan kun immoo qabiilaa huzaylirraa kan taate jechuudha qabiilaa huzaylirraa kan taate isiin immoo jayishii wayii erge jechuudha gaariidha faqaala ni jedhe liyanba'ith haa deemu jedhe liyanba'ith haa deemu min kulli julayni cufa gurbaa lamaarraa cufa gurbaa lamaarraa hunda gurbaa hunda nama lamaarraa ahaduhumaa tokkoon isaanii adeemu akkas jechuun nama lama mana tokko keessa yoo jiraatan tokko haa deemu jedhe wal aakh wal ajru galanni immoo baynahumaa jidduu isaan lamaaniitti tahaadha galata immoo lamaanuma isaanii argataniiti namni lama mana takka keessa jiraannaan tokko haa deemu galanni immoo hajara lamaanii ta'a rawaahu muslim muslim hadiisa kana odeesse hadiisa kanarraa illee waliin argannu namni khayrii tokko irratti wal gargaaree walirraa bakka bu'e akka inni wal faana argatu wal qixa argatu ajriin ija isaanii osoo hin hirrifamin irraa hubanne jechuudha. Hadiisni 779ffaan waan Abi Abbaas radiyallahu anhumaa anna rasuulallahi allahumma salli ala Muhammad wa sallim ergamaan Allaha ni qunname gaari ergamaan Allaha ni qunnamee jechuudha. Raakiban raakibee tokko ni qunnamee ergamaan Rabbii raakibee wa'ii ni qunname nama yaabbatee deemu jechuudha. Birrawxaa'a bakka rawxaa'a jedhamtutti qunnamee rawxaa'a jedhamtutti qunname ergamaan Rabbii. Raakibaniin kun nama yaabbatee deemu yookaan naggaadee jedhan. Naggaadee. Birrawhaa rawhaa itti ni qunname faqaala ni jedheen manil qawmu eenyu isin orma eenyuuti eessarraa deemtan jedheen qaaluu ni jedhan almuslimuuna nahnu almuslimuuna nuti muslimtoota jedhaniin faqaaluu ni jedhan Isin eenyu ni jedhee jennaan nuti muslimtoota jedhaniin. Faqaaluu deebi'anii immoo ni jedhan man anta atoo eenyuun ni jedhaniin ergamaa rabbiitiin. Qaala ni jedhe ergamaan rasuulullah ergamaa rabbiiti jeen. Ergamaa rakam ergamaadhuma rabbii nabi Muhammadin ni jedhan anaayii jedheen. Maaliifi hin beekanu duraan. Duraan waan hin beekneefuu jechuudha gaafatan. Farafa'at ol fuute ilayhi gara isaatti ol fuute. Imra'atun qaallittiin tokko ol fuute sabiyyan gurbaa sabiyyii wa'ii sabiyyii wa'ii ol fuute jechuudha. Farafa'at ilayhi gara ergamaa rabbiitti ol fuute imra'atun qaallittiin sabiyyan sabiyyii wa'ii ol fuutee faqaalat ni jette ali haazaa hajjuun isa kanarratti tahaadhaa hajjiin ali haazaa hajjuun sa kanarratti ni jira jetteen sa kanarratti hajjiin ni jira. Sa mucaa kana irratti hajjiin tahaadha yaa ergamaa Rabbii jennaan, qaala ergamaan Rabbii ni jedhe, na'am, ee hajjiin irratti tahaadha. Walaki ajrun, siifi ajriin isaa ammoo je'een. Haadhaaf gala ajriin isaa, haadhaaf abbaadhaaf gala malee sabiyyi yoo hajja illee hajjiin isa irra jira jedheen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rawaahu Muslim. Muslim hadiisa kana odeesse. Hadiisa kana sunni nuti fudhannu maali jennaan, akka inni ragaa nuu ta'e hajjiin sabiyyi irratti illee jechuudha, akka inni baqqaa ta'e irraa hubanna jechuudha. Ammoo akka jechuudha yeroo nama beekaa arganu beekumsa irraa hubachuuf waa gaafatan irraa hubanna jechuudha. Ammoo akka ijoolleen sabiyyiin yoo khayrii hojjette kan haadhaaf abbaa ta'e irraa hubanna jechuudha. Inni 180ffaan waan Abii Muusaa waan Abii Muusaa Lashaarii radiyallahu anhu qaal ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qaal annahu qaal ergamaan Rabbii annahu ergamaan Rabbii qaala ni jedhe. Gaarii, annahu ergamaan Rabbii qaala ni jedhe, alkhaazinul muslimul amiin, alkhaazinu inni eegaa ta'e jechuudha, almuslimu muslim, al-amiin inni amanamaa ta'e jechuudha. Khaazina namni ta'e tokko jechuudha, khaazina namni ta'e yookaawu bakka jechuudha muslimni waa ka'atu, alladhii isicha jechuudha, yunfidhu isicha deemu jechuudha, gaari kan geessu yookaa maa amara bihi waan itti ajajame yookaa. Kaazineen kun maali jennaan, nama kuulii maal jenna akka biyya keenya kanatti, yookaan nama nama kaddamu, nama qulfiinsaa magaazinaallee harka taa'u jechuudha. Nama yookaan kaadimee jechuudha walumaa galatti. Kaazin jechuun. Gaarii, kan geessu jechuudha. Maa umira bihi waan itti ajajame kan geessu. Waan itti ajajame kan hojjedhu jennaan kan hojjetu. Fayuuxiihi kaamilan kan kennu jechuudha. Guutee jechuudha. Muwaffaran guutuu haala ta'een, kaamilaan hin muwaffaraniin bimaanan. Maanaan maashaallah. Akkas kan guutee kennaa ta'e jechuudha. Xayyibatan haala gammaduun jechuudha. Bihi isatti maalitti haala jechuudha, waan itti ajajame sanatti gammaduun, kennuu sanatti haala gammadee kennuun jechuudha. Xayyibatan das jettu haala taateen, bihii isatti, nafsu nafsiin isaa das jettu haala taateen jechuun haala inni itti gammadee kennuun jechuudha. Gurbaan sunuu fayadfa'uhu haala isa deebisuun jechuudha. Ilalladhii umira lahu bihi, ilalladhii gara isicha, umira lahu isaaf ajajameetti, bihii maan sun isaaf ajajameetti, waan sana dhaqaa achii fudhadhaa jennaan gara isa ajajamee kanatti kennuu haala jaallateeni, ahadul mutasaddiqiina tokkoon warra kennatee ta'a jechuudha. Tokkoon warra kennatee ta'a. Akkas jechuun namni kaazenaa tokko eegu, namni magaazena namaa tokko eegu, ebeluun inni abbaa magaazenaa kun ebeluu sanaa waan kana kennii, midhaan kanarraa safarii kennii yookaan birrii ammanaarraa kennii jennaan, yoo haala nafsiin isaa jaallattuun itti gammadaa, kan isaa miti bar, kan nama bira hojjetuuti kan inni kennaa jiru. Yoo isumattuu gammadee kenne, gara isa kennamuufii sanatti yoo kenneef, sarraatanyaa haaluma ta'ee jiruun yoo namaaf kenne jechuudha, gara itti ajajame kanatti tokkoon warra saddaqatee keessaa tokko jechuudha inni kun. Akka waan saddaqatee